An haasa'u deemu kun akka sheekutii bira naa goonsa inni ni fuudhe. Tamam? Nuti fuudhee isaa quban qaba. Inni fuudhee erguuf kun mucaa kiyyaa miti jee amanu. Jira jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan chaanaalii Dursaa Orooti yookaan ammoo Dursaa Amiinii isin jaa. Egaa irraan tan viidiyoo haarawaa fi haasawa haarawaa fudhannee isin dhiyaannee irra. Haasawa nuti qabannee isin dhufnu maali jechuun keessan hin oolamu. Haasawni an haasa'u deemu kun akka sheekutii bira naa goon fedha. Tamaam, maaliif dhimmi an irraa haasa'u deemu kun dhimma baay'ee bas irraa osoo hin taane, saniifuu daawwattoota keenya hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. Allaattiin dirree dawaa foon malee lafee nyaatti naan jetti. Allaattiin dirree dawaa foon malee lafee. Beekamu ani Dursaa Orootti na beektanii irra caalaan keessan, garuu ammoo maqaan kee kan dhugaa Dursaa Amiin. Egaa Dursaa abbaan kee eessa jira, abbaa kee laaluu feenaa minaamin jettanii if keessatti illee yaaduu keessa uumu jiru. Ani abbaan kiyya isaa anaa amata 4 moo 5n na biraa kute, mi'a abbaas illee argee hin beeku. Waan abbaan namaa ta'u illee hin beeku ani. Maaliif anummaa tiyyaatiitu haadha, abbaa, obboleeyyan naa taatee, saahiba naa taatee nu guddiftee isin na geesse. Waa hundaafuu addunyaa tana irratti ummaa tee malee nam tokko hin qabu. Bas waanin an haasa'uu barbaadu egaa abbaan kiyya isaa amata 4n na biraa kute, garuu ummaa tiyyaan illee wal lolanii addaa hin deemne, waluma ta'anii adda deemanii. Bakka biyya Yaman kana keessatti namni jireenya ifii mooyatee jiraatu nama muraasa beektanii. Saniifuu ummaan tiyya Su'uud Arabiyaa dhaqeetii mucaa kanaaf waa godhii yaa mana jaarii fi jetteeti karaa biyya Su'uud Arabiyaa ergitee jechuudha. Egaa abbaan kiyya eega deemee Su'uudii xiqqoo wajji haasoyne amata takka dhabame. Amata inni dhabame san inni ni fuudhe. Tamam? Nuti fuudhee isaa quban qabnu. Jaarsa saahibtittii ummaa tiyyaatiitu feesbuukaan barbaadee isa baase. Gaafa suuraa tiyya inni fuudhee erguuf kun mucaa kiyyaa mitii jee amanuu dide abbaa kiyya. Sii galee miree? Mucaan kee xiqqishaadha. Mucaan kee akkatti hin guddanne. Maaliif waan amata 4tti na biraa kuteef guddaa kanatti na argellee hin beeku. Akkasitti ummaa tiyyaan ni fuudhe jeen. Bakka ummaan tiyyallee loltee maraattee dachii walii garagalchitii, nuti akkana wal taane maaliif fuutan maaliif bas bakka waan gootullee hin qabdu. Akkasitti firraa ustee jechuudha. Haasawaan dhaga'ee dhiyeenya kana keessatti abbaan kiyya biyyuma Yaman kana keessa qabamee Su'uudii gad bu'ee deebi'ee as biyya tana keessatti osoo lallaaliin Yamaniin dhufee kutee jechuun dhaga'e. Garuu ammoo haasawni kun dhugaadhaa dhugaa mitii qabatamatti hin beeku. Ammaan durallee amata 4 moo 5 dura dhaga'eera akka inni dhufee kute. Garuu dhugaan seene. Arrallee dhaga'eetiin jira. Egaa Oromoon beektaa wooma jiru himti malee waan kijibaa akkana akkana ittiin yoo itti wanni gootillee wooma xiqqishutti dabalti. Sanii ganda kanatti namaa gaafate abbaa kiyyaa. Mucaa kee kana Yamanitti osoo hin laalin akkamitti bira kuttaa jedhanii. Tamam, isinii galee mire? Inni maal jee, mucaan sunillee isuma na fakkaataa jee ummaa tiyya baanee jechuudha. An ummaa tiyya maaliif diina godhata? Ana maaliif diina na godhata? Isinii galee miidhee daawwattoota keenya. Bakka waan je'ee haasa'ullee hin beeku. Bas an abbaa kee kana beektanii, daawwattoota keenya. Dubbisillee hin fedhu. Wajji haasa'ullee hin fedhu. Maaliif an nama of danda'ee jiraan tokko. Garuu ummaan tiyya bilbiltee wajji haasa'uu qabda jetteeti ummaa tiyyaatu na dirqe malee wajji haasa'uun abadan. Abbaa keetii, abbaan namaa abbaa siin ta'uu, isa kanaatu abbaa keetii jetteeti ummaan tiyya dirqi waliin nu fidaa jirti malee an abbaa kee kana abadan hamilee takka ittiin qabu. Maaliif waan inni nan guddifneef, waan inni bakka na bira hin turreef, waan inni abbaa malee guddadheef, waan inni kophaa guddadheef, bakka mi'aan abbaa natti mul'atu. Isinii galee miidhee, daawwattoota keenya. Saa shuuf hanga Saudi Arabiyaa jiru sanillee xiqqoo naa erge. Maallaqa xiqqoo dachinaa dhadhaabbatee, shuuf, nama jibban hakan jibban jette Oromoon. Dhugaa woomu jiru naa ergaa ture, garuu as osoo naan biyya tana keessa jiru qabamee Su'uudiin bu'ee biyyarraa Yaman dhufee osoo nan laaliin deemuun isaa akiratti irraa na kutte. Bakka anammaan booda bas abbaa akkanaa qabaaturra dhiisuurra wayyina, du'a jechuurra wayyina, beektanii. Maaliif yoo du'e kanas jiruunuu dhabdeerta, rahmatuma kadhattaa. Garuu osoo lubbuun jiru ka ilma isaa akkana godhu kun baay'ee nama ajaa'ibsiisa, beektanii. Dhiyeenya kanallee na durummaan tiyya haasawweetiin daawwattootaaf ibsaa keessa jette, garuu xiqqoo ummaa tiyyaa wajji waliin mufannee ummaan tiyyallee hin dandeenye. Bakka bas an dhimmi kun akka sheekotii bira naa ga'uu hin fedha. Maaliif akka dhimma kana naa laalan? An qalaxnii anarra moo amiinsan irraa abbaa kiyya? Isinii galee miree, daawwattoota keenya. بس واني ما حد يفهمني، الشعور اللي داخلي ما حد يفهم. An keessaanii cabeera, garuu giseen agartan bakka dursaan nama miskiinaa, nama hin cabne minaamin. An afaaniinis seeqa malee keessa kiyya namoota nan beeku, beektanii. Garuu alhamdulillah, rabbii kan galateeffadha, fayyaa naa kenne, aqlii naa kenne, sammuu naa kenne, fin danda'ee jiraadha. Ilma dhiiraati ani, ilma dhalaatii miti. Abbaa fedhen na taqabbala. Garuu maal haa goonu re? Maal haa goonu re? Isinii galee miidha. An wannummaan naa galuu didee ummaa tiyya tana maaliif diina godhatanii? Shuf, abbuma kiyya kanaa miti. Dhiirtii arusiidhaa jechuun takka dhiirtii baalee, shuf, naaf kolcha, isin hundaa miti. Nam tokko tokko jechuudha. Biyya Yaman kanatti kiseen argu bakka karaa olii bootanaan galu kanaan ol jechuu, karaa Yaman kana keessatti bootaa Khafjii fi 45 ja'amtu jira. Bakka irraa dhalteetuma arusii deemti, irraa dhalteetuma deemti. Kun abbaan keenyuti, abbaan isaa maali? Baale. Abbaan isaa maali? Arsii. Abbaan isaa Baale, Arsii. Bas bakka baalumaa fi Arsiidha. Arusiin ilmaan dhalaa Harargee irraa dhalteetuma kutti. Bakka deebitee ilmaan sanillee hin laaltu. Laalaa gisee jaanii bakka bas maaliin isin jira, akka ilmaan isaanittuu hin laalan. Maaliif fuudharree akkas ta'a? Lammata bakka dhalaa Harargee tana isaan qubna qarittiin fudhatan, waan guddootti fudhatan. Garuu obboleeyyan kiyya, dhaamsaan ani isinii dhaamu, namni dhalaa Harargee akkana gootanii deemtan, ilmi ilmaan isin dhaltanii biraa kuttan kan osoo hin guddisin jechuu dhagaan batarra hin jiru beeki. Guddatanii waan isaan ta'an isin agarsiisuufaan mala. Tamaam. Jiruun addunyaa tun gabaabduudha. Jiruu addunyaa tana keessatti ati ilmoo tee tana guddifattee bakka bootaa bareedduun yoo hin gaatin, ilmoon teetuun sitti hijaa'uu waan hin oolamne beektanii. Isinii galee miiree. Egaa daawwattoota keenya, viidiyoon kiyya kaarraa kanuma fakkaata. Bakka waan hin ijoollee hin beeku, viidiyoo kana share godhaatii sheekotii biraan naa gahaan isiniin jedha. Nagannaa tura.